Salaamun alaikum wa rahmatullah. Akkam jirtan? Ramadaanakum mubaarak. Ji'a soommanaa gaarii isiniif haa ta'u jechaatiin gaaf tokko maal ta'e seetan? Hattuutu baankii wayii hatuudhaaf wal mari'atanii meeshaa waraanaa qabatanii gama baankii sanii imalan. Akkuma baankii san bira gahaniin baankicha to'atanii to'annoo isaanii jalatti deeffatan. Yeroo kana hulaa baankichaa saaqanii ol seenan. Hogguu seenan hojjettoonni baankii keessa jiru ni wacan. Isaan kan ifirra ari'uu barbaadan. Yeroo kana hoogganaan hattootaa dubbii takkatti dubbate. Maal je'een? Lubbuun teessan qabeenya keessani. Qabeenyi nuti hatuu dhufne kun immoo qabeenya keessanii miti. Kanaafuu qabeenya waan keessan ta'e jabeeffadhaa je'eeti isaaniif dhaame. Yeroo kana hojjettoonni baankichaatis adabatanii tatta'an. Kun yaadrimee yaada jijjiiruu jedhama. Yeroo kana hattoonni baankii keessaa olii fi gad ce'anii maallaqa hanga ba'achuu danda'an saamanii boorsatti naqatanii bahuuf ka'an. Yeroo kana hattoota kana keessaa tokko hoogganaa hattootaatiin maal jedhanii osoo maallaqa kana hangam akka hanne lakkoofsa isaa osoo teenyee lakkooyne hoo haa beeynuu jedhee isa gaafate. Yeroo kana hoogganaan hattootaa maal jedheeni lakki amma maallaqa dila kana teenyee yoo lakkooyne yeroo nu jalaa fixa. Kanaafuu galgala gabaasa oduuti irratti qarshii meeqa akka hanne isaanuu nuuf himanii gaafas barraa jedhee isaaf deebise. Kun immoo muuxannoo jechuudha. Eeganaa hattoonni ni bahan. Maaneejarri baankichaa pirezidaantitti bilbile. Guyyaa har'aa manni baankii keenyaa hattoonni dhufanii saamamee jira maallaqa guddaa fuudhanii bahan jeetii pirezidaantichatti hime. Yeroo kana pirezidaantichi maal jeen? Maallaqa isaan hatanirraa doolaara miiliyoona 10 nuuf dhoysi je'eeti itti hime. Kun immoo carraa arkame hundatti faayidaa ifiitiif oolchuu jechuudha. Yeroo kana maanejarri baankichaa doolaara miiliyoona 10 pirezidaantichi isaaf je'e san dhoyseeti ifiifis dabalata doolaara miiliyoona 5 itti dabalatee walumaa galatti doolaara miiliyoona 15 dhoyfate jechuudha. Hoggaa qorattoonni poolisii dhufanii waan ta'e kana hoggu qoratan doolaarri walumaa galatti maallaqni hatame doolaara miiliyoona 20 ta'uu arkan. Akkasumatti galgala oduu irratti baankii ebaluu ebaluutu irraa hatame jedhanii gabaasan. Yeroo kana hattoonni gabaasa oduu kana ilaalanii rifatanii maallaqa hatan boorsaa keessaa baasanii lakkaa'uu eegalan. Hogguu lakkaawan maallaqni hatamee jiru doolaara miiliyoona 5 qofa. Ka warri baankii hate immoo doolaara miiliyoona 15 oli. Yeroo kana hattoonni waa hubatan. Isaan sadarkaa lubbuu isaanii wareega godhutti gahanii wanni isaan hatan miiliyoona doolaara 5 qofa. Jarri kaan 15 hatan dachaa isaanii sadiin jechuudha. Yeroo kana hattoonni kun waan wahi hubatan. Wanni isaan hubatan maali? Hattoota meeshaa waraanaa qabatanii meeshaa qara qabuun humnaan namarraa fuudhan namarraa saaman caalaa hattoonni baratanii waajjiraalee adda addaa keessa seenanii dalagutti jiran isaan caalaa akka faayidaawan isaan caalaa akka maallaqa hatuttii fi dalagutti jiran hubatan. Kanumaaf guyyaa sanarraa kaasee hattoonni kun barnoota isaanii itti fufanii Yuunivarsiitiilee adda addaa jooyin godhuudhaan digirii jalqabaa isaanii eebbifamanii yeroo ammaan tanaa waajjiraalee adda addaa keessatti tajaajila kennutti jiran. Hayyicha tokkotu maal jee beeytanii? Hattuun lamaatu jiraa jee. Hattuu gurguddoo fi hattuu xixiqqoo. Hattuun gurguddoon poolisiitu isaaniif eegumsa godha. Hattoota gurguddoof jechuudha. Hattoota xixiqqoo immoo poolisiitu isaan eega. Isaan kana reebdi, isaan eeydi jechuudha. Maaliif akkaan jee na hubattan na fakkaata. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Warra gariifis halkan gaarii isiniif haa ta'u. Ramadaana gaarii. Salaamun alaikum.